beeka waan san ni dogongorre akkana hawaasa kiyya jee dubbatu joolloonni keenyaas arraba dhaabu nama aalimaa arrabsuun hin ta'u dhaabu joolloonni keenyaas jimaa keenya qabeenya keenya Harargee nurraa tuquu hin dandeenye nyaata keenya Baale Arsii Jimma ilmaan Harargee keessa jiru kasaanii allakkaa'uu hin fedhu amma harka ol qabaatu ijoolleen Jimmaa meeqa ol qabu mee daresaan harka ol qabaate Jimma kun oola ol qabaa mee ijoolloonni darasoonni kun oolaa Jimma Baalees ol qaba Arsiis ol qaba laalaa kun oolaa darasoota keenya ka Jimma na biraa nama kumaatamaati nama kuma meeqaa jira sheeka keenya Sheek Jamaal bira akkas Sheek Abdulatiif bira akkas Sheek Aliyyi Fallaanaa bira akkas hoddomminaan xullaabni keenya darasaa Jimmaati osoo hin kijibuuf hin jenne wallaahi waliin kijibee darasa mi'a bi mi'a dhibbarraa dhibba xullaaba keenya karra hoddommaatu ijoollee teenya ta Jimmaa wanni qara'uun ittiin jiran jimaa keenya kan kanaaf jimaa keenya nurraan tuqinaayi ammoo kotorobaandii ta'e kana eegamuunis nama tokko yogguu jaallatee jee Rabbiin nama tokko yogguunii fi jaallate balaadhatti hoddommeeyse jedhe jimaa akkana gartee wanni adda addaatti hoddommaatuun sadarkaan ol kutuu deemu meekuurii ta'uu deemu jabaadhaa eegaa jennaan sa intala takka yoonii fi garte intala takka yoonii fi namni hedduun itti deemee fi ta namni dubbifne tamiirra qaali ka sibiila karaarra taa'ee itti harkisee fi ka maal itti harkisee jimaa keenyaa qaala'e baarakallaahu fiikum jennaan kanaaf ni rakishe moo ni qaala'e silaa dhiisanii karaa hunda fashfash godhanii yoo ni rakishaa'u mee waan takka nama tokkoon dhiisii itti sharamaa waan sana yoon ifisi dura dhiisanoo waan ta'a dantaan qabdu ofirraa gartee dhiif dhalaan tanuma mana jabeessanii qaali tagabbaatee olii gad deemtu hoo ni rakishu kanaaf qilleensa irratti wanni himadhu waa'ee jimaa dhiisaayii qilleensa jimaa nurraa dhiisaayii sheeyibaluu sheeka keenya sheeyibaluu sheeka keenya bakkattii jiran san itti haa dubbatani bakkuma jiran san jimaanii fi bunni garaagarummaa hin qabu bunninis yoo dhiisan mataa wa xiqqoo nama dhukkuba jimaan mataa nama dhukkubu jimaa dhabde mataan isin dhukkubaa isin amma isin bunaa isin dhukkubsamu yoo dhabdan jima bunaa ani yoo ni dhabe bunaa na dhukkubse jimaan kama beeku kun odeen gaddaan gabbee qame yaa namni naa reban namaan onnee dhaban maal ijaa qabeenya keenya dongoreetiin maal godhu jira kanaaf jimaan nurraan tuttuqamini karaa irratti illee baanii mootummaan teenya wanni kana eeganiif naggaadee tanaatiitu galii mootummaa galchuu dhabee kana godhu jira malee nuti mootummaa teenya itti himanna rakkoo waan akkanaa nu laalaa jennaan furmaanni nuuf furama naggaadeetiitu akka kana fedha makiinaa takkittii qaaliidha gartee gurgura jechuudha kursiin an taa'u tanarra sheeyni keenya shee Adamtuulaa ta'e fatuwaa kana shee Musaan armarra ta'e fatuwaa kana shee Amma Wataraa armarra ta'e fatuwaa kana kitaabni nuti hin beeknee fi kan namni garii hin beeku kun qawaa'idaa jira qawaa'ida jedhanii al-aslu fil ibaada almanuu jaanii warri usuulaa asliin ibaadaa keessa maniidha dhoorka wa fi ghayri ibaada waan ibaadaan ta'in keessatti alibaaha halaal nama waa nyaatee dhugu adarii sololiyaa waan fedhe abbaan fedhe waan fedhe nyaachuu dandeenya abbicha waan kana dhiisi yehuuni adillaatti fide ibaadaa ammoo hanguma nu kakkanname malee ziyaadaa godhuun hin ta'u kanaaf jimaaniin waan irraa calja'amee jiru sanii nyaannee qara'uu turree ammallee saniini qaraasisu jirra namni rabbii fi guyyaa akhiraa amane waan kanarraa dhaabbachuu qaba nama nagiya aarsuunis gaarii rabbiin walaa tasubbu allaziina yaduuna min duuni illaahi jeebar mukuman taane taaboota kana jala duraan arrabsinaa jedhe fayasubbu llaha adwan naggabbahanii gaddina arrabsanii muka jarri gabbaru kana duraan tuqinaa haa ooffatani ta'eetii kun ta'eetii duraan arrabsinaa hayya yogguunii fi qabeenya hawaasaa gabbee namni dubbata eenyu dubbachuu dhiise duuba ani siin arrabsa ati yana jala ciisinii bar waan taatu kanaaf sheekootiin teenyata nuti jaallan sheekootiin teenyata nuti jaallan sheekootiin hawaasni jaallan Waa'ee jimaarraa dhaabbachuu qaba. Ulamaa gurguddaadhaan lafa jira akka Doktor Jeeyilaan fa'a. Hedduudhaa jiru ulamaa'iin sadarkaa fatwaatiin qophooyitee lafa jira. Akka majlisul aalaattiis federaala keessatti naannoo keessatti guutuudhaa gartee jira. Yoo taate isaan kun miidiyaa irra gabbaanii fatwaatti haa kennan. Walii galama waliin galu. Kanaaf nuti namni jimaa tuttuq arraas boruus nutti hin ta'u. Yoo didan ammoo daa'uun daa'uun itti jennaa beeka. Yommuu taa'uu didan nuu dhiisuu deemu hin jiru jimaa kana. Jaldeessi kiyyee jaan anka ganama na ari'ees anuma bobbaasee hin amadhu jee jaan hin qomadhu. Ka galgala firra na dabarsees anuma galchee jedhe jaan. Nuti namni jimaa tuttuuinaan anfaan amma keessaan deebisee dhaabu jiraa'u hanga duraanii jaala. Wallaahi dhugaan baa ni xiqqaate jeetiin aaree boolla keessa qoteewu akka tarkaanfiin keessa deemuun taaneen godhu jiraa'u. Kanaaf ittuma nu jabeessuudha malee kun waan irraa nu deebisuu bira gartee hin jiru. Nuhuu jimaa kana dhiisu hin jiru ifin dhibinaa jennaan. Kanaaf insha Allah yeroo natti geessee jirti warra gartee waan dhagee fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Warra waan dhagee fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Wanni niin dhaammadhu meediyaa kanarratti arrabaan qilleensa armarratti ol baatanii nama arrabsina hin ta'u wal arrabsuun. Abbichi waan kana jee akkatti sirreessu isaa beeka. Bichi waan kana jee akkatti sirreessu isaa beeka. Jee haa sirreessuus dhabu. Inninis kanne nutis jimaan alaalii kannine khalaas takkaa fi takka. Akkanaami? Muka summiitii miti, muka musiibaatii miti, maalii maalii miti. Magaalaa farshoo faadhaa ajees, waan biroo faadhaa ajees. Kanaaf qushaasha waan karaa keessa jiru abbootiin amma hawwataa ifaa manni farshoo hin jiru, manni bunnaa beetii hin jiru, maal hin jiru, maal hin jiru. Ni ajeessa magaalaa ajooyte, ni sirreessine yoo ajooyte. Ajaa'ee fi maal ta'een garaa garaa mee magaalaa ajooyte mazagaajaa jira mazagaajaa yaama. Akkana moo kam maa magaalaa tana tolchuu dhabdanii mazagaajaan hin jiru. Maallaquma jimaa saniitii dubartee dha. Kanaaf ani haaloo alaa je'ee beeksisa je'ee jimaan tuqinaayii nurraayii qilleensa irrattis lafa irrattis jechuutti hin jira. Naggaadeenis jimaa haa shurtu karaarra gartee uummanni keenya mootummaan teenya karaarra warri gootee jimaa eeganiis isaan ashuura galchinaan karaarraa gartee ni ka'aniin ja'a wal jala rabbi nu haa yaasu. Obbolummaa Islaamaa taniin haasawe kana warra hojii jijjiiree rabbi nu haa taasisu. Mee uummata keenya ka Filistiin san bira rabbi nu haa dhaabbatu. Allahumma unsur li ikhwanina fi Filistiin. Allahumma unsurna wa la tansur alayna. Allahumma a'inna wa la tu'in alayna. Mee uummata keenya ka Filistiin san bira rabbi haa dhaabbatu. Yaa Rabbi bira nu dhaabbadhu. Yaa Rabbi bira nu dhaabbadhu. La ilaha illallah al-azim al-alim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. يتنجى بيا نجي ربي نهاوت. ما خين ربي نهاك عليه. نجي نجي ولي نهادابت. يتنجى بيا ديني دين نجي بيكم ربي نهاوت. يتنجى قالوا لك ربي نهادبس. يتنجى تديني دين نجي قد ربي نهاتاسس. آمين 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 آمين. وإلى لقاء آخر وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أرجع وقدرت keessummaas ni qabna. Maashaallah. Ustaaz Anwar, Anwar biratti argamu, keessatti argamanii umrii Rabbi waa dheeressu. Gabaasaas dhiyeessineeti sheekkaanyuu kanneen gara khutbaatti dabarraa khutbaallee sheekkaanyuu keessummaan dhufnaan tiyyanaaf teessijee kiishatti eeffate waan qopheesse sheekkaanyuu. Allahu akbar. Kannaan guddoo bar imaamni qophii godhee hogguu keessummaa kabajaa argee dabarsu jechuun wanni kana caalu ni jira. Jiru barkuun bar qaraatii biyyaafuu qaraatii taatu maallaqni egaa hirmaannaan akkuma jennetti miiliyoona 24 akkana gabaasnee ture na fakkaata. Amma miiliyoona 25 fi 283,073